الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له رب السماوات والارض وما بينهما العزيز الغفار واشهد ان محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته موكوباس مسجدا مسجد موكايني خيري قدوسي كما تلفت من انتايني وعن دنيا قفا يبدا شيطان توسي سيسا رب مكيت لركدو سنة سمي الكيسا رحمن التلا اركنو رب الرحمة كبيسا فاروق ربي تيوم يا رب الحمد لله فاروق القدام كيتما يا رب عظيم الجاي موفتا قوة بنبتا قولوك جلنكاي جرجلتو يا أمتا وردان ويجيلاي يا دقوة بنبتا بر أمتا ناقاي إخلاصا تاسسمي يا ربي وإن دندسا رب مكيت لركدو سنة سمي الكيسا رحمن التلا اركنو ربي رحمتك بيسا نوفر كتير ترقما ارقمتو hunda caalu hanjachaa fi gochisaanii hundi isaatu wal madaalu namni karaa gaarii fedhu isaan irraa halaalu karaan isaanii diriiraadha nageenya qofaaf qajeela namuu isaan hordofate jannata rabbii kajeela alhamdulillahi jenna nus karaa isaanii qabanne nutis caalaa ummataati yaa ikwaan akkan daganne kabajaa ofirraa fuudhe abbamatu uftikkeessa jedhaniiti mammaa kamii abboonni keenya kaleessa rabbuma keettan erkaddu eesumatu sibil keessa rahmaani tolaa erkannu rabbiin rahmata qabeessa tolaati nutti oolte ani himeen fixu yoomu galanni kan kee guddaadha yaa haliimu yaa hakiimu ani waa hunda caalchise yaa rabbi wanti sittimu keessa koo ati na beeyta akkan diiniif gubadhuufi wanti jechoota funaane obbolaa kootti himuufi boru fuula kan kee dhufe wanta deebisuun qabuufi taa'urra tattaafadheeti rahmata kee kajeeluufi karaan dhugaa islaamummaa naa dhagayaame hundummaan hiikaan isaas naga'umaa nageenya kan keef ibsuufi qur'aanumaan dubbateera sanuun basiiruufi inna addiina inda allahi lislaam karaan dhugaa tokko qofa isuma qofa filadha sunis islaamummaa bicha qalbifaadhumaan qabadha nu hundaanu haa jabeessu irra wal jajjabeessuufi akkana gabbaraa jettees gabrootan teetti himuufi nama qalbiinsaa fudhattu anis kooda koo bahuufi aduwwii diinitti kaate garaa isii naasisuufi atummaan na qarqaarime yaa rabbi hoosi ogeessa rabbuma keettan erkaddu isumatu sibil keessa rahmaani tolaa erkannu rabbiin rahmata qabeessa sagabbaraa jedha rabbiin qur'aanaan ifa dubbate ilmi namaa waan uumame sila maalumaaf dagate waan akiraa yaaduu dhabuun du'allee namuun dagate guyyaan boruu jajjabaadha yaa obbolaa maal abdatte umriin dhumaatuma deema yaa ikwaanii maaf dagatte anuma qofa gabbaraa jedha allahaan dubbate wamaa kalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun dhaamsi kun baay'ee guddaadha nam kalaama isaa hubateef nama arkaana iimaanaa jahan amanee qabateef qiyaamaan nutti kaloofte jabaadhaamee wal jabeessa rabbuma keettan erkaddu isumatu sibil keessa rahmaani tolaa erkannu rabbiin rahmata qabeessa masjida rabbiitti malee magaalas ta'ee baadiyyaa mu'azzinaa fi maamillee halkanii guyyaa hiniyyaa tambaruu namuun
dagate tanarraa yoo taate malee kitaabaanis nuu himanii dhaamsi har'aa miti kalee namni amantiidhaaf dubbatu hedduun duniyaarraa galee kan biraa kamtu jirame anaaf si yoo taate malee gaafa masjiida onsine maalumatu nu hafiree qiyaamaa nu bu'uu malee lakkii salaati yaa abii lakkii salaati yaa ummii keessattuu yaa dargaggeetti atillee yaa dargaggeessa shahadatti aanee salaata arkaana islaamaa keessa sadaffaan immoo zakaadha afraffaan sooma dhageessa baga ittiin isin ga'ee jedhee kunoo sin eebbisa yaa ji'a qur'aanaa yaa caalaa ji'oota hunda rabbumatu nuu filate itti baase maqaa guddaa hiyyeessallee mee gargaara ji'uma kanaaf qopheessa rabbuma keetti ol hirkadhu isumatu si milkeessa rahmaani tolaa hirkannu rabbiin rahmata qabeessa abbaa fedhe rabbiin waggaa ofeetti deebisa rabbuma isaan nu ga'ee hunduu galata deebisa gooftama isaan nu ga'ee galata isaa maaliin ibsa alhamdulillaahi jechuun qalbii nama hundaa jiisa alhamdulillaahi jedhee galata rabbiif deebisa nama meeqatu hanqate manni isaa qabrii ta'e waggaa garuu hedduun isaa numa waliin soomaa bahe shukriin kan isaati jenna ka ramadaanaan nu ga'e yaa gammachuuf milkii isaa barnama isaa wal ga'e gariin hamii irra oolaa hin beeku waan irra ga'e gariin kumaan bobba'e tun zinaa godhaatiyyaati lakkii kedhii carraaqqadhu siin jedha musliimni marti har'a yoo kedhiin dalayne boru lafti namaan marti har'a yoo kedhiin dalayne boru lafti namaan marti nurra dhufee ramadaanni mee hundumtuu of qopheessa rabbuma keetti ol hirkadhu isumatu si milkeessa rahmaani tolaa hirkannu rabbiin rahmata qabeessa obbolaa koo sin waamu owwaadhu yeruma hunda wayita azaana dhageette kottumee gara masjiida ati gabricha rabbiiti maalumaaf salaata didda rabbumatu siin filanne miilli kee as deemuu dida kottumee gara masjiida har'a yoo kayriin dalayne boru kan si nyaatu ibidda gaafuma sammee ruhiite atummaane suma fidda fariskiin keessan dhumte ruhii isin keessaa fuune gaafa meeytaa keessanillee qabrii keessa gadi buufne eega shahadaa lamaaniiti gaafiin jalqabaa salaata waan feete irratti maan duune gaafiin qabrii jajjabaadha rabbiin jalaa nu haa baasu akkaan jabaata cinqaansa warra kufrii irra du'eef badiinsa batte dhageessa warra khayrii irra du'e wallaahi rabbiin milkeessa ragaan dubbii kana ammoo kan jiru qur'aana keessa fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir jedhee addaan fooya rabbiin yaa ilmaanaa tam dhageessa tawbadhu rabbi kadhu yoo shaytaanni si dhiisa rabbuma keetti ol hirkadhu isumatu si milkeessa rahmaani tolaa hirkannu rabbiin rahmata qabeessa lakkii kottuuti salaati garuma masjiida rabbi adada atitti deemtuun sirraa dhiqamti barzambii duniyaan akkasin somne keessa keessi seente qalbii shaytaani akkasin somne si gobbayse beeki qalbii fagoon irraan jirtu duuti teetteen eegaarti qabriin du'uun keenya waan hin oolle haa jabaannu rabbi boonne booluun gatii wayiin qabu rabbiin jechaa gaduuf qabu namni isaa gaduuf qabu kadhate isarraan dhabu inni nuuf haa rahmatuka isa kan rahmata qabu wanta gaggaarii dalagaa waan bid'aa ofirraa dhiisa rabbuma keetti ol hirkadhu isumatu si milkeessa rahmaani tolaa hirkannu rabbiin rahmata qabeessa yaa nama rabbii salaatu kan rabbii ofii sodaatu namaaf gabroomu tawbadhu waan jitu namaa singootu ati rabbiif gaduuf qabnaan rabbiin immoo ofsii qaba mootiin akka isaa hin jiru aangoon kan isaattu jaba yeroo subhii azaananii hunduu dideetuma ciisa eessaan jalaa ol kaaree shaytaanatu itti fiisa fiikoo isaa yoo awwaatte rabbii kee irraa fagaatte osoo akkuma kumtaalaa bakkuma bulte san ciiftu atiif maatiin kan keetillee achi sitti baati biiftu teettee sin eegaatiin jirti booddee duuti sin hin neeftu
osoon duune uf yaadadha osoo sittin diine biftu hin saalfatu hin uffatu sanuu namatti odeessa rabbuma kee tol hirkadhu isumatu si milkeessa rahmaani tolaa hirkannu rabbi rahmata qabeessa wanti guddisa ilmaanii nutti jabaate hambana hedduun isaa hin salaatu faashina ta'ee zamana ufuma kennaa jallanne maa ofirra deemna mana abbaa yoo salaata deemu ilmaantu tiivi daawwata abbaa yoo salaata deemu ilmaantu tiivi daawwata haatillee walumaan laalti dhiisaa jechuun biran jiru hunduu gadimaaf kutate kan isaa jedhu hin jiru garii abbatu qajeelaa garii haadhatu qajeelaa kun immoo lachuu jallate ilmaan ofiillee jallise ummata akkasiisan rabbumatti isaan salphise ummata amantii didee sammuu ofiillee dhiphise hin jedhan rasuulli keenya hundi keessa nuutisitu irraa gaafatamuu teetta hundumaa wanta tiksitu ilmaan keerraa horii keerraa hundumaa horoo hanteerraa nama ufii qajeeletu nama qajeelcha haqatti naa dhagayaa simin baana hundi kanniiraa dubarti ati mootuu na dhageetta yaa haadha namaa dubarti qoolii ilmaan guddisuudha harki caalaan sirra jirti seenaa dabre san yaadadhu haadha imaamu ahmadi ilmaan teessan guddifadha karaa nabiyyoota irratti isa jannata nu fida jannatul a'laa nu geessa rabbuma kee tol hirkadhu isumatu si milkeessa rahmaani tolaa hirkannu rabbi rahmata qabeessa samii uume dachii uume kan samii tana ol'ise isa dachee nu diriirse aduu takkaan duniyaa ibse guyyaa adutu nu ifa halkan kan ji'a nu ibse waan makluuqaa tolu uume rabbuman nu qananiise rooba samii gadi dhiise isa dachee boyduu jiise waan nyaannu nu biqilchiise bishaan dachee keessaan baase jiraa irraa du'aa baase du'aa irraa jiraa baase wanta rabbiin uume kulli yoomiyyuu hin fixu ibse gariin kanayyuu wallaale rabbiin qalbii isaa dhamaase garii ammoo hin beeksise ifa baase amansiise beekumsa addunyaa kulli wallaahi rabbiin barsiise ragaan isaa qur'aanuma nama rabbiin hubachiise alladhii allama bilqalam allama al-insaana maa lam ya'lam qalbii warra amananii yoomiyyuu ima dhagaya gariin isaa uf dagate kaan immoo of yaadachiise akka inni waa fahamu qoma isaallee bal'ise rabbiin qabaataa dureessa rabbuma kee tol hirkadhu isumatu si milkeessa rahmaani tolaa hirkannu rabbi rahmata qabeessa masjidni mana gammachuu mana rabbiif ijaarame iddoo rabbitti gabbarru maaltu ittiin madaalame waa'ee masjida rabbiirraa rasuulli barnuuf himanii dachee hunda caaltu dachee masjidaa jedhanii manni mana hunda caalus mana rabbiiti jedhanii jechi kun jecha dhugaate akka saanuu nuu himanii fudhannee itti hojjechuu qabna hundi keetu ikwaanii abboleessa rabbuma kee tol hirkadhu isumatu si milkeessa masjida kan jiraachisu mu'mina nuun jedha rabbiini qur'aanumatu dubbata qara'eetiin argeani yoo qara'uu feeteefillee suuraa tawbaa keessa banii aayata 18 ragaan isaatillee sanii biyya seenaa gaarii qabdu biyya uumamaan badhaate biyya diiniin islaamaa dur keessatti ifa baate seenaa sahaabaa ni beekta waan jarri diiniidhaaf taate akka yahudaaf nasaaraa keessatti caaffaroo yaate beekaa obse malee rabbiin waa humna isaatii ol taate makkaallee meenuu fidikaa biyya mustafa al-mukhtaari yaa rabbi hoonuu fixadhu yoonuu qabaattellee aari makkaa harama nu dhaabi yaa rabbi hoonuu qarqaari yaa makkaa tiyya bareeddu biyya uumamaan badhaatu dacheen addunyaa kulliinuu wallaahi seenin madaaltu wanni nuun tolle amaddu dachii lafaa kana keessa rabbuma kee tol hirkadhu isumatu si milkeessa rahmaani tolaa hirkannu rabbi rahmata qabeessa masjida gariin cufanii gariin immoo ta'a duwwaa yaa rabbi hoonuu banii yoomiyyuu
يوتن تيتي قوان ورأم قودا نفنادو ينصب دي كاسسي دوا سلاءتنا لا ففتي دين التاسسو دنوا ففتشعو كن نغرتي أدوي نسين تقاوان كوتا تقوتانا لكا أما يومي تانا قوا مرقا كنيان فالمنا إن فالمجون دوا وانتي قرآن دباتو هندو قريتش قلبيتي هوي ور صلاتني برجنة مربيتي كان جلتنو قجلتي كان قجلنو جبيسي نمو دعوة جباتو كانت نو ججبيسي سمتو نما جبيسا رب مكيت لركدو سمتو سمي الكيسا رحمن الطلع الكنو رب الرحمة كبيسا يرنك بكاتم لي سلا سيناني وديسا سينان في مبينو لا إلمنا ما دقيسا كان هافي اتنابتي يا ربي هو إن دليسا كان نغينا فامسيسي قلبي ساني ناجيسي يوزمو بري في الليل ناديسي هو ستي ديسا كان ربي أمانا صلاة التسوى الككاسا أنا فيس ربنا كذا أكنا افتح إكلاسا ورواهم دارو تولي بر ربي ببداسا أنزا والاتبابنو دامسكو أسيد دبابسا يومون التندو كانوفتو قرآن إبسا رب بخيت لركدو اسمتو سمي الكيسا رحمن الطلع إركنو رب الرحمة كبيسا يومون التندو كانوفتو قرآن إبسا رب بخيت لركدو اسمتو سمي الكيسا رحمن الطلع إركنو رب الرحمة كبيسا